Akka mooltan dhaggeeffatoota keenya tamsaasni BBC Naayiroobii irraa kallattiin isin bira ga'uu eegaleera. Har'aa qabiyyeen suneeffanne Atleet Qananiisaa Baqqalaa biyya bakka bu'ee akka hin dorgomne taasifamaan jira jechuun komachuu. Haala addaatiin seerri isaan 10 jijjiiran kun ana ol dorgomicha keessaa baasuudhaaf godhanii wanta hojjetan. Biyya Indiyaa Koroonaavaayirasiin muddamaa jirtu keessa lammiileen Itoophiyaa akkamiin dandamachaa jiru laata? Namoota 1,400 ol guyyaa qabamaa jiran nama hanga namoota 4,000 guyyaatti lubbuu isaanii dhabaa jiranii. Dhaabbanni MSF jiraattonni baadiyyaatti Tigraay keessa jiran rakkoof saaxilamaa jiru jechuu oduuf odeeffannoo biroos qabnaa ani hirphaa gammachuuti amma xumuratti nu hordofaa. Gartuun akeemota daangaa maleeyyii MSF naannoo Tigraay iddoo gaarreen itti heddummatutti deeggarsa namoomaa qaqqabsiisuun akka hin danda'amne har'a beekse. Dhaabbanni MSF jiraattonni baadiyyaa Tigraay keessa jiran rakkoo of saaxilamaniiru jedheera. Eliyaas Mulugeetaa dabalee isinitti himama. Gabaasni MSF uummata Tigraay miiliyoona 6 keessaa garri caalu baadiyyaa keessa akka jiran eeruun yeroo dhiyoonaasitti deeggarsa namoomaa qaqqabsiisuuf haalli fooyyee jiraatus ammallee iddoowwan baadiyyaatti deeggarsi dhaqqabaa hin jiru jedha. Kan daran yaachisu ammoo lammiileen haala hamaa saaxilaman naannolee fageenya qaban akkanaa keessa jiraachuu isaaniiti jedha. Kanneen naannolee akkasii keessa jiraatan tajaajila fayyaa bu'uuraallee hin argatan jechuun ji'oota 6 darbanitti rakkoo guddoof saaxilaman jedha gabaasi dhaabbaticha. Fakkeenyaaf hojjettoonni dhaabichaa ji'a bitootessaa keessa bakka baadiyyaa adiif taa'u jedhamtutti wayita gahan buufanni fayyaa gariin manca'ee kaan ammoo saamamee arguu hima gabaasi kun. MSF akka jedhutti mancaatiin baadiyyaa adiif taa'u keessa jiru achi duwwaatti kan hafe miti. Inumaa'u gandoonni baadiyyaa Tigraay keessaa garri caalu haala wal fakkaataa keessa jiru jedha. Ji'oota dabran keessa jiraattota 10,000 lakkaa'aman kan qabdu adiif taa'u hakiima argitee hin beektu jechuun kanneen garmalee dhukkubsachuun rifaraalaaf carraan itti ergaman hin jiru jedha. Gareen hakiimota daangaa maleeyyii kun buufata fayyaa kana haaromsuun wayita hojii jalqabsiisetti namoonni heddummaachuun gara isaanii akka dhufanis hima. Kanneen keessaas garri caalu haadholii daa'imman isaanii dugda isaanii irratti baatan turani. MSF irraa ogeessi kominikeeshinii Igor Gaarisaa BBC'tti akka himetti haalichi guddoo dhibbisa jedha. Still most of the assistance is getting limited to the urban areas. The rural areas. Ammallee deeggarsi garri caalu naannoo magaalaatti daangeffamee jira. Iddoowwan fagoo fi baadiyyaa ta'an uummanni Tigraay heddumminaan bakkatti jiraatan ta'us qarqaarsi namoomaa qaqqabu garuu xiqqaadha. Qarqaarsi namoomaa akka hin qaqqabne waraanni dhiibbaa godheera. Jireenyi qonnaan bultootaas jeeqameera. Waqtii roobaa wayita ta'utti ammoo dhimmicha yaaddeessaa taasisa jedhu. Indiyaan biyyoota addunyaa kamuu caala guyyoota dhiyoonasitti lakkoofsi namoota koovidiin qabamanii olaanaa galmeessitee jirti. Namoonni siree hospitaalichaa eeggachaa jiran hedduudha. Hanqinni oksijiinii hamaan biyyattii mudate hospitaalotas muddaa jira. Sa'aatii 20 arfan darban keessatti lubbuun namoota 4,000 siqoos darbeera. Biyyattii keessatti namoonni 20,000,000 ol ta'an vaayirasichaan kan qabaman yommuu ta'u namoonni 200,000 fi 26,000 ol ta'an immoo lubbuu dhabaniiru. Biyya koroonaa vaayirasiidhaan goolamaa jirtu keessa lammiileen Itoophiyaa akkamiin dandamachaa jiru laata? Barattoota lama dubbisneerra. Maqaan kiyya Mohaammed Abdullaa jedhama. Baarshiipii argadhee ta'ee achi barumsaaf hin dhufee amma waggaa 4 xumuruuf hin deemaa. Indiyaa keessa haalli jiru sodaachisa ta'uu ibsaa jiranii ati naannoo kam jirta? Haalli bakkatti jirtu maal fakkaata? Indiyaa isteetii Odishaa jedhamu magaalaa Buufaanis Barkeessa jiraata. Haalli Indiyaa keessa jiru baay'ee ulfaataadha. Yeroo ammaatti haalli koronaan kun illee sadarkaa olaanaa irra gaheera. Innaa gidduu kanatti illee xiqqoota tamsa'insaa hir'atee ture. Amma immoo deebi'ee baay'ee ol ka'ee. Hanga nama du'uus illee ajjeesus baay'ee dabaleera. Asii hosteela keessatti jiraanna hangi lakkoofsa keenyaaf xiqqoodha waan ta'eef akkaataan olii galitti deddeebinus baay'ee kan of eeggannoodhaan guutame waan ta'eef galanni karabbiitu hanga ammaatti namni qabame hin jiru of eeggannumaan jirra. Safuu duraa immoo wal mallaallataa malee. Garaagarummaa sirna waalchatee fi aadaa biyyaa akkamiin laaltatiin? Kanuma ta'ee aadaa amantaas garaagaraa qabu keessaa'u gara amantaatti yoo dhufne sirna awwaalchaa irratti. Garaagarummaa guddaa qabna. Warri musliimaatii fi warri kiristaanaa egaa akkuma beekamu namni gaafa du'e ni awwaala. Isaan immoo namni gaafa du'e ni gubu jechuudha.
kanaafuu haala kana haala biyyi keenya tureen adda waan ta'eef yeroo jalqabaatti gaafa ilaaltu maal xiqqoo miira nama tuqaa sanumateeyyuu aadaadhaa waan ta'eef eenyummaa isaaniitu waan ta'eef amantaadha waan ta'eef jechuudha. Dhugumsa Shamshaddiin Umar jedhama. Harargee Bahaa Aanaa Qarsaatti dhaloonni xiyya. Ani maanta kanin jiraadhu kibba Indiyaa bakka Aandiraa Piraadish jedhamtu. Ani barataa yuunivarsiitii keellii yuunivarsiitii barataa faarmaasii waggaa 4ffaati. Maal seeta yeroo duraatiif gaafa dura dhufu farsti feesii irratti namoonni hundinuu of eeggannoo baay'ee cimaa godhaa turanii. Egas booda jidduutti mootummaanis labsee ture sababa filannoo fi waan adda addaatiif ayyaanaaf jecha namoonni baay'ee walitti qabamaa turan. Of dagachuun dhufe jechuudha. Maaskiillee irraanfatanii godhachuu dhiisanii akkanumas deemaa turan jechuudha. Egas booda sakandi feesiin kun hammaate jechuudha yeroo ammaan tana yookaan ammaana jabil feesii ta'ee jira jechuudha yeroo baay'ee namoonni baay'een guyyaatti qabamaa jiran haalli jiru baay'ee hammaataadha jechuudha. Amma immoo oduun gaggabaabsee isinitti hima. Dubartiin lammii maalii ganna 25 al tokkotti daa'imman 9 deessee nama jaayibsiifte. Dubartiin umurii waggaa 25 Alii Maasisee kaleessa hospitaala Morokootti daa'imman 9 deesse. Daa'imman kunneenis dubara 5 fi dhiira 4 jedhameera. Poolisiin magaalaa Minaapoolis baatee darbe nama gurraacha George Floyd ajjeesuun balleessaanitti murame Derek Chauvin himannaansaa akka haaraatti akka ilaalamu gaafate. Namni ganna 45 Derek Chauvin morma Floyd irra daqiiqaa 9 oliif jilbeeffachuunsaa ni yaadatama. Oduu xumuraatiin pirezidaantiin duraanii Ameerikaa Doonaald Tiraamp marsariitii koominikeeshinii qabiyyee kallattiin teessoo isaanii irraa maxxanfamuu banatan. Doonaald Tiraamp erga okkuraa majjii keessa kaapitaal hiilitti gaggeeffameen booda tiwiitarri, feesbuukii fi yuutuubiin jalaa cufamuun yaadatama. Oduun isaatii kanaaf qabanne isaan kana. Fiigicha qaxxaamura biyyaa hanga olompikiitti dorgommiiwwan fageenya dheeraan Itoophiyaa bakka bu'uudhaan injifannoo hedduu kan beekamu Atleet Qananiisaa Baqqalaa ta'ee jedhamee biyya bakka bu'ee akka hin dorgomne ta'een jira jedhe. Qananiisaan dhuma 7tti xalayaa qaamolee garaagaraaf barreesseen adeemsi atleetonni maraatoonii biyya bakka bu'uudhaan itti filataman jijjiirame dorgommiin haaraan biyya keessatti qophaa'uun sirrii miti jedheera. Gaaffiif deebii addatti BBC wajjiniin godheen komii qabuu fi haala amma jiru irrattis dubbateera. Waayee lakkuu Galaanaa Balaayitu haasofsiise. Olompikiin Tookiyoo 2020 kan ture sun 2021tti as dabarsanii haaluma kanaan nuyi shaakala keenyas itti fufnee turre. Akkuma beekamu baay'inaan ol dorgommiin addunyaa irrattis hin turre. Ol dorgommii turanii irrattis haala haga ta'e namni hirmaates hin jira. Egaa haaluma kanaan ol dorgommii baranaa olompikii baranaa kanarratti hin hirmaanne jennee oduu eegaa jirru. Amma asuma siqanii immoo ol dorgommii sinii goonaa filannoodhafii jedhan. Kun immoo yeroo gabaabaa keessatti kan beeksisanis akkamitti maali akkamitti akkana ta'a qabxii galmeessaa turreen kan filataa turtanii har'a maalidhaaf immoo seera haarawa baastanii haalli kun hin ta'u akkamitti akkana ta'a jedheetu ani iyyannoo galfachuu kan danda'e. Waggaa shan duras dorgommii maaraatoonii Biraaziilitti qophaa'ee ture irratti hirmaannaa irraa si hambisuu isaanii xalayicha irratti eertee ture. Dorgommii biyya bakka bu'anii dorgoman irraa ana hanqisuun addatti na mudachaa jira yaada jedhu qabdaa? Kun dhugaadha waanuma jiru. Maaliif bara darbes bara oggaa arfan shanan darbe kan Riyoo irratti gaggeeffames wal dorgommii jala ga'aniiti seera biraa kan baasan. Seerri tanaan dura ittiin filachaa turan adda ture. Wal dorgommii jala ga'aniiti seera adda addaa baasan. Nama oggaa 3 fiig, nama wal dorgommii 3-4 fiig jedhaniiti. Seera akkasii baasan immoo wal dorgommiitti dhiheessanii ta'u. Argitanii amma yeroo sanis duraan dursamee seerri taa'ee too jiru kan biraa ture. Seerri ba'e sun oggaatti beekamuutu irra jira seerri haaraa hundi sun. Haala addaatiin seerri isaan 10 jijjiiran kun ana wal dorgommicha keessaa baasuudhaaf godhanii wanta hojjetan. Dorgommii sanbata xiqqaa godhame sanarratti otoo hirmaadhee qabxii barbaachisu hin fiduu sodaa jedhurraa kaateetti hirmaachuu dhabde moo yaadumti seera haaraa kana fiduu sirrii miti jettee waan amantee fi kan irratti hin hirmaanne gabaabatti? Gabaabumatti haalli seerri isaan amma yeroo gabaaba kana keessatti baasan kun sirrii waan hin taaneef. Odoo seerri kun duraan dursee too waggaadhaan dura seerri tanaan dura ba'ee jiru
akkasitti ta'ee odoo jijjiirama godhuu baatanii hirmaachuun hin danda'a. Na filachiisa qabxiin koo maalifan ol dorgommii godhati dabalataan amma. Odeeffannoo guyyoota lamaan darban bahaniin immoo ati namoota biyya bakka bu'anii olompiika Tookiyoo kanarratti maaraatooniidhaan dorgoman akka taatu ni taasifama wanni jedhu odeeffannoon akkasii adeemaa ture. Bulchiinsi olompiikii Itoophiyaa laaletoo kunii dorgommiin amma gaggeessame kunis seeraan ala godhame seera tanaan dura baastanii qabxii akkasiitiin filatamu qaba malee seera haarawaa baastanii ta'u akkana godhuun isin irran turre kuni ta'uun irran turre. Haala kanaan nuyi qabxii inni qabu tan duraanitiin bara darbee long listiin isaan kennaniin jira atileetota maqaan isaan dabarsaniif hin jira olompikiidhaafi ilaalanii maqaan kee galmaa'ee jiraachi keessatti kun immoo amma deebisanii seera haarawaa haala baasan kana kun seeraa miti akka hirmaatu godhamta wal dorgommii kanarratti see hirmaachifna umaasitti hin dhagaamin kan jedhu deebiin naa kennameetu jira jechuudha. Xalayaa kee irratti wanni jettee yoo biyya bakka buutee hin hirmaattu jettan xalayaa na beeksisa filannoon barbaadaa waan jedhu keessee ture. Biyya ormaa bakka bu'uuf sadarkaa yaaddurra geessee ture jechuudha. Kuni guutumaa guutuutti biyya biraatan bakka bu'a jechuu odoon ta'in kuma beekamu yoo biyyi isaanii wal dorgommii irratti kan hirmaanne ta'e akka fakkeenyatti biyyi Raashiyaa an jedhamu amma sababa waadaa qoricha jajjabeessaa haala saniin garaagarumti uumameen Raashiyaan akka hin hirmaanne godhamee turanii federeeshiniin Raashiyaa yoo dhoowwamu akka addunyaatti immoo bulchaan atileetiksii addunyaa kan jedhamu isaan ijoollee dhuunfadhaan biyya isaanii bakka odoon bu'in carraa akka argatanii wal dorgommii irratti hirmaatan godhaa ture. Egaa haala saniin carraa akkasiisan uunan argadhes kan jedhu malee yeroodhaaf biyya biraatan bakka bu'a jedhee ta'u wanti itti yaadeen jiru. Ofii gahumsi kee yeroo ammaa maalirra jiraa? Hojjechaan jira fayyaan kiyyas gaariidha shaakala kiyyas heerumaanan itti fufaa jira egaa ammas ji'oota baay'eetu hafaa wanta na hafusoof sirreessee ta'u wal dorgommii kanarratti cimeenaan hirmaadha jedheen yaada. Atileet Qananiisaan himannaa dhiyeesseen hangammaatti dhimma kana ilaalchisee Federeeshiniin Atileetiksii Itoophiyaa irraa waanta jedhame jiraachuu baatus Qananiisaan murteen dhumaa kan koree olompikiiti jedheera. Qabiyyee keenya xumuraatiin Shaampiyoons Liigiin Awurooppaatiin taphoonni waancaaf darbuu marsaa lammeessoo kaleessaa fi har'a gaggeeffamaa jiru. Kanaanis Maanchester Siitiin seenaa isaa keessatti yeroo jalqabaaf xumura waancaa Shaampiyoons Liigiif yoo ga'u, Cheelsii fi Maadiriid ammoo har'a galgala bakka hafte tokkoof morkatu. Eeliyaas Mulugeetaa dabalee sinitti hima. Maanchester Siitiin dirree isaa Itiyaad irratti PSG haala amansiisaa ta'een 2-0 injifachuun xumura waancaa Shaampiyoons Liigiif dhaqqabeera. Taphichi cabbii yeroo isaan eeggatiin bu'ee keessatti kan taphatame yoo ta'u Siitiif Riyaad Maarez kubbaa fageenya irraa karra eegaan Maan Siitii Eedersan dabarsee fi akkasumas Fiil Foodan dabarseef galchiitti jijjiiruun injifannoon akka itti fufan godheera. PSG'n taphichaan dura taphataa beekamaan isaanii Kiliyaan Mbaappeen midamaan taa'umsa jijjiirraa irra taa'uun isaan miidheera. Tapha marsaa jalqabaarratti Idrisaa Guyyee kaardii diimaan kan ba'e yoo ta'u ammas obsa isaanii dhabuun Dimaariyaan tapha marsaa lammaffaa kaleessaan kaardii diimaan dirreetii ba'eera. Maanchester Siitiin taphicha olaantummaan kan moote yoo ta'u leenjisaan isaanii Peep Gaardiyoolaan waancaa kana Riyaal Maadrid yookaan Cheelsii keessaa kan moote waliin taphachuuf hawwii isaanii guddaa mirkaneessaniiru. Tapha yeroo muraasaan booda dirree Cheelsii Stamford Bridgetti taphatamuun Cheelsiin carraa dirreen alatti galchii lakkoofsise qabatee seena. Riyaal Maadrid ammoo taphataan isaanii miidhamaan taphaan ala ture Sarjiyoo Raamoos gahumsatti deebi'uun tapha kanarratti ni hirmaata jedhameera. Sagantaa keenyarraa gara goola buutti finnee jirra odeeffannoo dabalataa hedduu marsariitii keenyarraa kan argachuu dandeessani. Qopheessaan Eeliyaas Mulugeetaati. Ani Sirphaa Gammachuu si wajjiniin ture jira. Iddoo nagaa bulamu.